bara 2017 baroota darban caalaa baay'ina piroojektootaa dabaluudhaan qulqullina dabaluudhaan godina keenya keessatti marsaa tokkoffaadhaaf marsaa lammaffaadhaan piroojektota 656 ol xumurree eebbaaf qopheessinee jirra. Piroojektonni kun bajata qarshii biiliyoona 2.3 kan hojjetamedha. Piroojektonni kun kan mootummaa, kan miti mootummaa, kan sagantaalee, kan kenna tajaajila adda addaatiin hojjetaman walitti qabee piroojeektii 656 uummata miliyoona 1.3 fayyadamaa kan godhu waggaa 3tti kan xumuramuu qabame waggaa 2tti ji'a 3tti piroojektota baay'ee xumurree eebbaaf qaqqabsiifnee jirra. Dhugaa dubbachuudhaaf gamoon akkasii magaalaa kana keessatti godina kana keessatti biqiluun isaa godina kanaaf simboo dabalataa kennee jira. Gamoon kun baroota jijjiiramaa piroojektota baay'ee rakkoo hawaasa dinagdee uummata keenyaa hiikan mootummaan naannoo bajataaf hirmaannaa uummataa fi akkasuma dhaabbileen mootummaa tokko tokko dabalatee hojii gurguddaa hojjechaa ture jira. Giddugalli gabaa guyyaa har'aa eebbisaa jirru kuni rakkoo hawaasa kan keenya haati kan keenya kaleessa oomisha seechuma teessee gabaadhaaf akka dhiyeeffattu akka gurgurattu qotee bulaan keenya akka inni fayyadamu taasifnee jira jechuudha. Kun hojii salphaa miti jechuudha. Piroojeektii kana fudhannee olaallee qarshii miliyoona 31 piroojeektii ijaaramedha. Piroojeektiin kun guyyaa har'aa sadarkaa kanarra ga'ee yeroo ammaa hojii eegalee jira jechuudha. Utuu giddugalli gabaa kun hin ijaaramin duratti gabaan gara gubbaa san ture. Aduu keessa dhaabbannaa sanarratti bakka tokkoon qabu ture iddoo mataasaa danda'e hin qabu ture. Amma garuu erga mootummaan jijjiiramaa dhufee giddugala gabaa kana nu hundeesse asitti wantoonni gurguddaan nu jijjiiramanii jiru jechuudha. Sana keessa fakkeenyaaf amma manni kana fakkaatu giddugalli gabaa kana fakkaatu asitti ijaarame midhaanis ta'ee fuduraaf muduraa amma gaafan dhiyeessadhuan fidee mana kana keessatti hin gala as keessatti gurguradha jechuudha. Kanaan dura qonnaa qonnellee waan arganne oomisha qonnee gabaatti dhiyeeffachuutu rakkoo guddaa keessa turre jechuudha. Amma garuu giddu galli gabaa kun eegana uumame gammachuu guddaa qabnaa jechaadha.